أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan Allaha akkana jedha. Qaala Allahu ta'ala, Allahan ol ta'e akkana jedha je. Hadiisa Qudsii keessatti Rabbi irraa odeeyse ergamaan Rabbii akkana jedhe. A'adattu li'ibaadiya saalihiin. Gabroottan kiyya gaggaariidhaaf qopheesseetiin jira. Maa laa caynun ra'at. Waan takkaa ijji hin argin qopheesseefiitiin jira ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maa laa caynun ra'at, waan takkaa ijji numaa hin argin. Walaa udhunun sami'at, waan takkaa gurri numaa hin dhagahin. Walaa khaxara calaa qalbi basharin, waan takkaa qalbii ilma namaarra dhufee hin beekin. Kanamni ilmi namaa ni jirti jedhee gonkuma yaadeetumaa hin beekin. Yaaduu miti, gonkumaa huu tilmaama keessa galeetu waan hin beekin jechuudha qopheesseefiitiin jira jea gabroottan kiyya gaggaariidhaaf. Laal. Cibaadiya saalihiina jee, laal asirratti gabroottan kiyya gaggaarii jee. Warra salaata isaanii tikfatan, warra sadaqaa heddummeeffatan, warra kheyrii dalagan hunda Rabbi irratti hisaab herragatan, warra waan dalagu Rabbiif jecha dalagan, warra Rabbiif jecha nama jaalatan, warra Rabbiif jecha waliif dabarfatan, kheyrii hedduu qaba. Gabroottan kiyya gaggaariidhaaf waan takkaa ijji hin argin, waan takkaa gurri hin dhagahin, waan takkaa qalbii namaarra dhufee hin beekin qopheesseetiif hin jira jee. Waan isaan gammachiisu jechuudha. Faqara'uu in shi'tum. Yoo barbaaddan kunoo qara'aa mee jeela. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. فلا تعلم نفس، lubbuun takkallee hin beeytu، ما أخفي لهم، waan isaaniif dhokfamee jiru. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa surprise isaaniin godhuu taa'u dhoksee jechuudha. Osoo isaan hin beekin waan Rabbi mufaaja'aadhatti gaafa isaan arkan gammachuu keessa akka isaaniif wallaalanitti Rabbiin subhaanahu jalla wa'alaa surprise ittiin godhee isaan gammachiisu lubbuun takka illee nuu hin beeytu jee. من قرة أعين, dasii ijaa, waan akkaan bareedu, waan argaadhaa fi dhageettii ijaan ilaaluudhaaf akkaan bareedu ta isiidhaaf qopheeffamte lubbuun takka illee nu hin beeytu jee. Saniifuu اليوم عمل ولا حساب, arraan tana yeroo dalagaati, yeroo cibaadaa heddummeeyfannu, yeroo gabroota Rabbii gaggaarii sanirraa taahuudhaaf yaallu jajjabaachuun nurraa qaba, nurraa barbaachisa jechuudha. غدا حساب ولا عمل, boru ammoo gaafa duniyaa tanarraa deemne dalagaan hin jirtu, herraggii malee jechuudha. Maal dalayde? Maal qabeenya kee eessaa fidde? Eessa fidde? Cibaadaa maaliif hin dalagin? Dargaggummaa tee eessa fidde? Humna tee eessa fidde? Dandeettiin an sii kanne maaliin hojjette? Ilmiin sii kanne eenyu barsiifte? Maalitti immoo dalayte? Rabbi subhaanahu wa ta'ala tokkoon tokkoon duniyaa tanarratti wanti nuti dabarsinu nu eeggachuu jirti jechuudha. Nu waraabu jira jechuudha kaameeraan Rabbii. Saniifuu obboleeyyan muslimaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gabroottan isaa gaggaarii warra haala akkanaa qopheesseef, warra waan gaarii akkasii qopheesseef, jannata isaarraa firdawsii dhaalchisu, warra akkasiirraa Rabbi nu haa taasisu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.